Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Afuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Eegumsaa fi dhiifama isaa baay'isee hanga isaatti kanaatti kan nu ga'e Waaqayyo Abbaa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Daandii Samii, Lubbuu nama Qajeelaa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Afuura Qulqulluutti amannee lubbuun nama Qajeelaa addunyaa kanarraa foonsheerra adda baatee deemsashee gara samiitti yeroo taasiftu simannaa isheef taasifamu gabaabinaan as keessatti hubanna. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarra yeroo jiraattan amantii baradhaa, hojiiwwan gaarii kiristaanummaa raawwadhaa jedhee nu ajajeera. Akkas jechuun isaa maaliif yoo jedhame akka calajoo cabbii, akka quruphee, akka gafarsaa, akka leencaa, akka qeerramsaa utaalaa yoo jiraatan oolanii oolanii manatti jiraatanii lafatti akkuma galan booda guyyaa du'aatti guyyaa tokko jecha waaqayyoodhaaf gaafatamuu hin hafu waan ta'eef, kanaaf amantii baradhaa, hojiiwwan gaarii kiristaanummaa raawwadhaa nuun jedhe. Namni kamiyyuu tasa yookiin dhukkubsatee ni du'a. Yeroo du'us lubbuu nama Qajeelaa yoo taate du'uuf yeroo jedhu foonii fi lubbuun isaa osoo addan bahin ergamoonni faa karaa mirgaa, ergamoonni dukkanaa karaa bitaa ta'anii dhufanii yeroo ishee ilaalan uffata ishee uffattee, kaabbaa ishee taasifattee, gonfoo ifaa uffattee, kophee ifaa kaawwattee, dhadhaabbata mallattoo fannoo qabu qabattee, aduun harka torba iftee, gonga kooftaa keenya Yesuus Kiristoos fokkaattee bareeddee turti. Kana booda ergamoota dukkanaa akka biddaa isaan gubdi, akka aduutti balaqqeessiti. Isaanis sodaatanii baqachuun irraa fagaatanii dhaabbatu. Ishee irraa fagaatanii dhaabbatanis waamanii, yaa lubbittiin nana eenyutti amantaa, eenyuun waaqessitaa, sadummaaf tokkummaa waaqayyoo, gad bu'insaaf dhalachuu gooftaa, ilma waaqayyoof ilma maariyaamii ta'uusaa, reebamuu, fannifamuu fi du'uusaa, icciitii utubaa amantaa shanan, kudha sadan dhukkuboota fannoo baratteettaa, keessummaa waaqayyoo simatteettaa, sabbatas kabajjeettaa jechuudhaan ishee gaafatu. Isheenis kan baratte jechichi kan amaname waan ta'eef, eeyyeen sadummaaf tokkummaa waaqayyoo, gad bu'insaa fi dhalachuu gooftaa, ilma waaqayyoof ilma maariyaamii ta'uusaa, reebamuu, fannifamuu fi du'uusaa, icciitii utubaa amantaa shanan, kudha sadan dhukkuboota fannoo nan beekaa, keessummaa waaqayyoo simadhee, sanbatas kabajaan jiraachaa ture, garuu kan akka keessanii xuraawaa fi hamaa dhaga'ees narras qaqqabees hin beeku jettee deebistiif. Ergamoonni dukkanaas qoratanii ga'ee isaanii akkan ta'an erga mirkaneessanii, yaa lubbittiin nana kan nuti dhabne mootummaa waaqayyoo argatte jedhanii gaddaa ishee dhiisanii deemu. Kana booda ergamoonni faa gannata keessaa abaaboo shittoosa gaggaarii kutanii qabatanii dhufanii cinaa ishee marsanii dhaabbachuun akkas jedhanii ishee gaafatu. Yaa lubbittiin nana eenyutti amantaa, eenyuun waaqessitaa, sadummaaf tokkummaa waaqayyoo, gad bu'insaa fi dhalachuu gooftaa, ilma waaqayyoof ilma maariyaamii ta'uusaa, reebamuu, fannifamuu fi du'uusaanii beektaa jedhanii ishee gaafatu. Isheenis kan baratte jechichi kan amaname waan ta'eef, eeyyeen sadummaaf tokkummaa waaqayyoo, gad bu'insaa fi dhalachuu gooftaa, ilma waaqayyoof ilma maariyaamii ta'uusaa, reebamuu, fannifamuu fi du'uusaa nan beeka jettee deebistiif. Ammas deebisanii, icciitii utubaa amantaa shanan, kudha sadan dhukkuboota fannoo baratteettaa, keessummaa waaqayyoo simatteettaa, sanbatas kabajjeettaa jechuun ishee gaafatu. Isheenis eeyyee raawwadheeraa, isin immoo firoota koo miti, kan isin na gorsitan dhaga'ee, kan isin na ajajjan hojjechaa jiraachaan turree jettee deebistiif. Lubbuun nama Qajeelaa ergamoota faatiin akkas kan jettu eessatti isaan beekteetti yoo jedhame, lubbuun nama Qajeelaa fooniin addunyaa kanarra jirtu, qaama fuuraatiin ergamoota faa waliin gara samii samiiwwaniitti baatee bu'aa, gooftaa ishee uumaa ishee galateeffattaa jiraachaa waan turtuuf. Ergamoonni faa qoratanii lubbittiin kun kan isaanii ta'uu erga mirkaneessanii booda, nuti maasi beeknaa garuu jecha keerraa dhaga'uuf jenneeti malee jedhanii dhugaa isheef ba'u. Kana booda mootichi Daawit baganaa isaa, raajichi siraa, masoonqoo isaa qabatanii, gooftaan keenyas ergamoota kumaatama wareegamtoota
qulqulloota monoksoota waliin bu'ee hojii gaarii kiristaanummaa isheen hojjetteef waadaa kennaa kabajaa kennee fi deebi'ee gara samii samiiwwaniitti ol ba'a. Bu'uu fi ol ba'uun isaa kabaja keenyaaf jedhee foon uffatee malee waaqummaa isaatiin bakka hunda kan jiruu fi bu'uu fi ba'uun kan isaaf dubbatamu miti. Ergamaan dukkanaa bareedee gonka ergamaa ifaa fokkaateetti mul'ata. Maaliif yoo jedhame lubbittiin kun akkan sodaanneef. Kana booda ergamoonni ifaa abaaboo shittoo gannata keessaa kutanii fidan sanaa funyaan isheetti yeroo buusanii kaasan urgaa abaaboo kanaan boojjamtee lubbittiin foon irraa adda baati. Yeroo kan ergamoonni ifaa fuulduraa fi dudduubaa mirgaa fi bitaan marsanii fuudhanii yeroo deeman abbaaf haalleluyaa, ilmaaf haalleluyaa, afuura qulqulluuf haalleluyaa, abbaaf galannaa ta'uu, ilmaaf galannaa ta'uu, afuura qulqulluufis galannaa ta'uu jechaan hin galateeffatu. Mootichi Daawit duuti qajeeltotaa fuuldura waaqayyootti kabajamaadha. Yaadannoon qajeeltotaa bara baraaf ni ta'a. Izilaanis duuti qajeeltotaa jireenyaa ergamoonni samii lubbuu eebbifamtuudhaaf ni ajajamu jechaa Izilaan masaanqoosaa Daawit baganaa isaan galateeffachaa faarfannaa fi ililtaan gara gooftaa keenyaatti ishee geessu. Ergamoonni dukkanaa waaqayyoorraa ajaja osoo hin fudhatiin kan dhiisan waan hin taaneef ishee hordofanii galaana ibiddaa bira ga'u. Galaanni ibiddaa kallattiin saaxiferii olii anosii gidduu isaaniitti kan argamu guddinni isaa hanga addunyaa namni irra jiraatu kanaa kan ga'udha. Mirgaan ibiddaa bitaan galaana keessi ishee boollaa gidduu ishee karaa akka rifeensaa qallattudha. Izraan daandii qalloo mirgaan ibiddaa bitaan galaana kophee tokkoyyuu hin dhaabbachisne akkuma jedhe. Miila lubbuu malee miila foonii hin dhaabbachistu. Akkas yoo ta'e akkamitti ceeti yoo jedhame addunyaa kanarratti allaattiiwwan bishaan galaanaa hallayyaa fi tulluuwwan irra baallee isaaniitiin balali'anii akkuma ce'an amantii fi hojii ishee galaa ta'ee fi ergamoonni faakochoo isaaniitiin ishee ceesisu. Isheenis yeroo gidduu geessu gad ilaaltee ergamoota ifaatiin ibiddi kun hallayyaan kun galaanni kun maali jettee gaafatti. Ergamoonni ifaas atamantii barattee sanbata kabajjee hojii gaarii hojjettee asirraan dhufte malee firoonni kee jireenya isaanii biyya lafaa irratti amantiin baratiin sanbatan kabajiin hojii gaarii hojjetiin achi keessatti kufanii kahaa guggubachaa kan ce'anidha jedhu. Isheenis wayyoo wayyoo gidiraan kun akka jiru namoota biyya lafaa jiranitti eenyutu hima jettee boossee gaddite fi dabarti. Namoota biyya lafaa irra jiranitti eenyutu hima akkuma jedhe boochi lubbuu saquu qaawnas. Yeroo deemtus har'a biyya lafaa kanarratti mushurraan mana abbaaf haadha isheetti deebii waamamtee gammachuun akkuma deemtu isheenis gara uumaa isheetti gammachuun deemti. Ammas har'a abbootii fi haadholiin biyya lafaa kanarratti mucaa isaaniif waan barbaachisu qopheessaniif akkuma eegan isheefis uumaan ishee bakka jireenya ishee nyaataa fi dhugaatii afuuraa isheef qopheessee gammachuun ishee tursa. Isheenis ibidda gahaannamaa jalaa ba'uu isheef gammadaa gooftaa bira yeroo geessu sagadaa dhaabbatti. Gooftaaf sagaddee dhaabbatti akkuma jedhe Izraan. Kana booda gooftaan keenya ishee gaafata. Lubbuu nama saala dhiiraa yoo taate yaa lubbittiin nana muka kutuu, mana jaaruu, farda gulufuu, bishaan daakuu, qonnaa, baganaa, tsanaatsilii, kabaroo rukkutuu beektaa? Lubbuu nama saala dhalaa yoo taates yaa lubbittiin nana ittoo qopheessuu, buddeena tolchuu, farsoof daadhii baasuu ni dandeessaa jedhee kan gaafatu osoo hin taane yaa lubbittiin nana eenyutti amantaa? Eenyuun waaqessitaa? Tokkummaa fi sadummaa koo, samii samiirraa gadi bu'uu koo, ilma waaqaa, ilma maariyaamii ta'uu koo, reebamuu koo, fannoo irratti du'uu koo, icciitii utubaa amantaa shanan dhukkuboota fannoo 13 ni beektaa jedhee ishee gaafata. Isheenis kan baratte jechichi kan amaname waan ta'eef eeyyeen gooftaa koo, tokkummaa sadummaa kee, samii samiirraa gadi bu'uu kee, ilma waaqaa, ilma dubroo maariyaamii ta'uu kee, reebamuu kee, fannoo irratti du'uu kee nan beeka jettee deebistiif.
Yeroo kana gooftaan jechisaa kan amanamedha. Ergamoota faawaamee lubbittiin kun lubbuu kiristaanaa waan taateef mootummaa waaqayyoo malee ibiddi gahannamaa isheef hin ta'u. Foonshee lubbuu waliin tokko taasisee mootummaa waaqayyoo amman dhaalsutti guyyaa 4 mootummaa waaqayyoo, guyyaa 3 immoo ibidda gahannamaa daawwachiisaatii gannata bakka qulqullootaa jiraachisaa jedhee ajaja. Kana booda ergamoonni ifaa fuudhanii mootummaa waaqayyoo biyya qajeeltotaa naannessanii daawwachiisanii foolii ishee, mi'aa ishee, laphee ishee keessa bulchanii amantii yoo baratte, hojii gaarii yoo hojjette, gaddi kan hin jirre bakka gammachuu bakka akkasitti jiraachisa jedhanii gara ibidda gahannamaatti fuudhanii bu'u. Ibidda gahannamaa keessa kan jiru kaabbaa ibiddichaa, gonfoo ibiddichaa, jawwee ibiddichaa, boofa ibiddichaa, qabannoo ibiddichaa, kophee ibiddichaa, qeerramsa ibiddichaa, saree ibiddichaa, arba ibiddichaa, kuttuu ibiddichaa, billaa ibiddichaa, waraana ibiddichaa, daaktuu ibiddichaa, mooyyee ibiddichaa naannessanii ilaalchisanii deebisu. Achi deebisanii biyya jiraattotaa, biyya wareegamtootaa, biyya warreen kabaji isaanii hin jiranii, biyya monoksootaa, biyya qajeeltotaa naannessanii erga ilaalchisanii booda amantii waan baratteef, hojii gaarii waan hojjetteef waaqayyo gidiraa seexanaa jalaa si oolchee bakka gammachuu kanaan si ga'e jechuun geessanii gannata bakka qajeeltotaa jiraachisu. Gannanni kan jirtu karaa baha biiftuu roga 4 kan qabdu, rogoonni kunneen tulluu kan qaban tulluuwwan arfan keessaa burqaan 4 gara isheetti kan yaa'udha. Burqaawwan arfan kunneen kan duraa gannata obaasee lageewwan Itoophiyaa fi Misir ofitti dabalate Iyyarikoo kan deemu Gihoon yoo ta'u innis wayiniidha. Kan lammeffaa galaana Efesoon yommuu ta'u innis aannanidha. Lageen biyya Hindeekee hundumaa ofitti dabalate gara Uqiyaanos seena. Kan sadeffaa Xegiriyoos gannata keessatti dammaa lageen biyya Yoonaaniyaan dabalatee galaana Eertiraa seena. Kan afureffaa Efraaxes gannata keessatti zayitii lageen Awurooppaa Faarasii fi Baabiloon dabalatee galaana Eertiraa seena. Dhangala'uuwwan arfan burqaawwan adda addaa irraa gannata seenan kanaan qajeeltonni gannata keessa jiraatan osoo hin nyaatiin, osoo hin dhugiin mi'aa fi urgaa foolii isaaniitiin jiraatu. Gara dubbii keen duraattaa deebinuuti lubbittiin kun ibidda gahaannamaa jalaa fayyuushee mootummaa waaqayyoof ga'uushee gidiraa ibidda gahaannamaa yaaddee uumaa ishee galateeffachaa hanga dhufaatii lammeffaatti gammachuun jiraatti. Dhufaatii gooftaa keenyaan booda foonshee waliin tokko taatee mootummaa waaqayyoo seenti. Mootummaa waaqayyoo kan jirtu samii iyyoorii olii fi samii wuddudii gad gidduu samiiwwan kanaan lamaaniiti. Mootummaa waaqayyoo kan jedhamte Iyyerusaalem ishee samiidha. Kunis diyaabiloos yeroo kabaja isaatiin ture magaalaa isaa turte. Inni erga kufee garuu waaqayyoo dhaala dhala kee siif taaseera jedhee addaamiif kenne. Deemsi lubbuu nama qajeelaa kana fokkaataa waaqayyo kabaja kanaan nu ga'uun fedhaa fi jaalasaa nufaa ta'uu galanni waaqayyoof.